Eessa deemta? Ommaa intalteen tana jeesse. Yaa usummaan hin jirtu. Ommaa si jirta. Hin jirtu maal jecha? Ooma intal. Na gabbayi. Joolle. Isa biraan ta'i. Akkatti funyaan kan Isa biraan ta'i sin jedhe. Isaan sin jaaladhe. Jaalalli dirqiin taatu wal. Dirqii taate akkanatti si jaaladha. Dirqii mana kan maa mana kan Jaalalli hojii si asuma jirta abbaan si asuma jira. Ayyaa ammaan tana qabee gaalu. Sadun qaalattiin akkam fedhiin jedheeti. Akkam fedhe qoy hin gartuu kana maal kun? Maal is laati kan Beekaatu si dura achi galu jira achi kana nagina sun si jebal akkam fedhan jedhe. Gattee ni qamaana waan rakkoo qabu. Gattee gaddeen gaddeen ni qamaana koo gaddeen gaddeen kottu gattee gattee. Gutu Channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Abooga ara na deebiftee mika akka guyyaa dhatti akka akkanatti nutti wacanii yaa hin goone jimaa furanne haa dhuftu hogguu isiin dhufte maashaallah dhumaan afaan baana jechuudha. Hojii qabina kuma ni jira. Jee qabina. Eenyu qoma nyaa fayyaa? Ati taata qabar dhengiddaa anumaatu bara Ayyee sakaradhee guyyaa sunoo ayyee maashaallah jee jee sedhee guyyaa sunoo. Maal? Atumaatu bara. Maal qoma hin jee sii bara akka shayxana waan adda Na dhaggeeffatu kaayaa buta. Achi na dhaggeeffatu kaa. Guyyaa sunis maashaallah jee jee nama si dadhabe yaaboo. Ana mosii. Naan hin falmin ammaan tanaati. Ayyee taate. Maashaallah sana eegamee guyyaa sun si galtee jirti guyyaa sun fudhattee jirta. Maashaallah Maashaallah sana. budaadha nuti budaadha jedhin nurraa falmutu jira. Bargisee dhuftee jijjiiramtaati. Dhiyeesseen dhuftee ni jijjiiramta bara kan ammaa kana maashaallah jeeme. Amma haa dhuftu. Amma irraa fi mucaa dhuftee eenyu biraan teessine amma? Ani biraan teessee. Na biraan teessine mucaa biraan teessine wal marminee kunneemi. Ayya. Haa biraan teessine qofa laata. Hayyee ni ilaalta. Maashaallah sun bicha akka lafan kan jijjiirsan dhufte. Taate Hala. taate. Duba Saniifuu ba. Ammaan tana. Akka akkamiin janga amma fireendi qabdu nukkam silaa na biraan teessine. Amma na fiddee mes. Ayya. Na fiddee guyyaa dhootis buticha maashaallah jii jaarin nu dadhabaniifi isiin haa dhuftu maashaallah jechuudhaan afaan isii baana. Hala. San bichaan si barra sirraa barbaadan illee. Taate Hayyee. taate. Guddaan guyyaa sun itis. Atuma malee. Anuma Waan budaan anuma budaan Atuma guddaan. qoma nyicha. Ana. Akka walaa tabar subhanallah lazim ma Anaa mi bara. naam Guyyaa sun dilii. Yaadadhu mee Maal maalii kajaa'ime sun atiin jaa'ime malee anaanii miti. Mee yaadadhu xiqqoo. Maali yaada daboo sammuu keessa hin qaba. Waan sin jaame hunda waan rabbi si godhe. Ayyaa. Amma guyyaa dhoodha eenyu biraan teessira wal morminami amma nama ishii bira teessu qofa laatti gaa. Alas. Kalaas. Haa dhuftu. Anuma malee qawwee tiimi. Wanni akkasii yoo tuleetii boo qaa ala. Haa dhuftu waluu bananaa bakka. Ayyaa. Siitu nu wajji qamaan jeemi. Moonaa si wajjin qamaan jeemi. Isin wajjin hin qabamoon. Hin faru kana. Maali? Ati nu wajji qaba. Siitu nuti qamaa nan jette guyyaa sun. Ammoo Laa hin jee akkasii. Ammoo garuu arraan tana jechuun siin nu wajji qaba. Taate. Ni ilaalan. Gartee daabboo si gartee? Guda maashaallah ji. Maashaallah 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 maashaallah. Maashaallah. Ya Allah. Ya daabboo si. Maashaallah maashaallah. Onni sana dhaate boo. Maashaallah maashaallah. Maashaallah. Kuma itti maashaallah jiraate. Maashaallah maashaallah. Jootiin jira bara. Kaatiya. Sin dadhabe malee bara. Amma maashaallah bara. Afaan guyyaa sanin ji. Arraga maashaallah jennee jira. Maashaallah. Mufti malee taatii yoo. Ya Rabbi ya Rabbi jira ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi. Allaa ijoolleen guyyaatti san dhufte kun ijoolleen guyyaa dhufte. Ammaan tana dhiira kan biraan hin Yaa Khaaliq na dandeessi yaa Allah. Ijoolleen sigaal hin beekan ammaan tana guyyaa sun deemaa hin jeene. Ammaan tana dhiira eenyu biraan hin dhabu. Ijoolleen an sigaaliif hin deemaa jaan guyyaa sun ammaan tana keetiin biraan dhaqan guyyaa sun ijoollee namaa arsiitiin dhuftisi Allah. Amma kan biraan hin dhaqamne kan tuffataa jira. Kan raasii san biraan hin dhaqaa oduu. Akkam ijoollee keenya akkasii. Nagayaa. Yaa Hasan. Fayyaa. Fayyaa wallahi. Jira wallahi. Jirra. Dhugni ilaalta. Baga nagaa nu eegale. Maal qaba egaa? Ittiin jira bar. Ittiin jira kame kame. Kame. Allahu Akbar. Uma miti bar. Uma miti. Ayi lubbuu maal egaa ol deeffatee miidhagdu. Akkana si godha. Maali qami gabaa rakkoo qaba maali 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 akkan si godha maali jetta. Itti jira bar qamaatii mirqaan itti jira bar. Itti jira wallahi. Si lubbuu ati kun lafa jirta moo nama lafa jiru moo nama lafa irra jiru? Foon kiyya kun lafa irra jira. Lafeetu foon kiyya irra. Mirqaan mirqaan. Sin jira. Mirqaana mirqaana. Taate. Foon kiyya kanaatu lafee tana gubbaa jira. Foon fi lafeen sunis waluma gubbaa jira. Ani si gaafadhe. Ani wayin tana si gaafadhe. Tam na gaafatteet. Yaani friendii ni qabda moo hin qabdu? Friendiin qaba. Maali gaa maali na leessitan karaa waan qabu? Laa sanii fi miti bar. Tam friendiin qabu. Hayyi ammaan tana naaf itti wal jaalala bara rakkoo qaba. Rakkoo hin qabu. Maali maaliif akkana hojjettanii maali harka maali? Itti jira bakka maatii. Hayyi gaa eega friendiin qabaanne ammaan tana naaf itti wal jaalala akkasumas ilaalee si jaaladhe jettee. Wallahi. Egaa maal? Siiteetu ban. Maal tanta garuu akkana wal jirtu? Dhalutti hin jiru bar. Dubbitina dhala malee hin taatu beektaa dubbiin dhalu jira malee dhalutti hin jiru. Beektii dhaltu dubbii dhalu jira dubbiin dhalu jira malee. Hayyi ammaan tana asiin jaaladhe egaa jaalala si waan agarsiisu ammaan tana maali? Wallahi. Maali gaa wallahi jechaa ma wanta dhugumaa sitti himaa bara. Yaa Rabbii biyya akkama waan akkamiin tamaantu maatu as na fidee. Mirqaan gaa'e. Gaa'e mirqaan. Kun maali maa wanta? Ayyee jette. Sagan bara mirqaanii xiyyaafte isaa akkasii waliin beekna. Akkasitti mirqaanii jiraani bar. Mirqaanii namaa jechuun yee jechuudha. Mirqaanii yee hin jedhani bar. Naaf isaatu qoosa akkana kana waliin qoosa beekta. Kanuma malee waan biraa miti. Yeroo deebisaa arginaa kan ni gaama dubbii biraa kuttee bara. Haasa'aa. Itti jira bar. Mirqaanii gaa. Maali gaa maal sissiqanii jala? Mirqaantu maali? Kun maali? Fudhachuu maal irraa fudhachuu anuu irraa fudhadhee reefuun tana. Sirraa fudhachuun tindee bara buna akkana jedhu buna duraa kutteen. Maali garuu ati was gaafadhu mee? Aboo saayiba Maali kiyya. gaa akkana yaadisi? Itti haasa'e. Yoo itti haasa'u hin beekne. Ni dura maqi qaba. Adura. Jibadu jibadu. Sibira teessu. Sobira na teessu lakki. Sibira teessu dhiisi. Maalitu silaa? Maali? Waan isaati. Ati waan isaatti akkatti fi boositee deemta akka waan fedhii tokkotti bara kun silaa diaspora Ameerikaa dhufte fakkaatee. Laa jechuun inni baay'isee beektaa? Isuma biraa naa teessu. Tuntuba wayii dhalaadha. Waan hin jeefin gabaadhii hin beektu. Akkas hin jettu. Hayyee ammaan tana qabee gaalu. Sadun qaalattiin akkam fedhiin jedhee itti ammallee. Way. Akkam fedhe? Akkam fedhe boy? Hin gartuu kana maal kun? Maal islaati kan Beekaatu si dura achi deemu jira achi dhaana nagara sun ta'e bara rakkan beekan jee. Akka akka qamaani. Gattee ni qamaana waan rakkoo qabu. Gattee gaddeen gaddeen ni qamaana koo gaddeen gaddeen kottu gattee gattee. Akkamiif deemta? Akka qamaatiif hin dhufee miti diban. Qama hiree wajji qamaana koo baatee qamoo dhufte. An bayyee an bayyee. Mirqaan asitti sin. Maal godhate gattaan duraa as deemis. Faa isa gad. Wai maal isa jirtan? Ati maal agarsiifatte silaa? Hin beektu barsu waan itti garsiifatu jiru. Ayyaa kana nama sana xiqqoo egaa maal tana. Amma kiyyaa ni qabaatu hin qabaatu sin deemu akkam fedhe hin qabaatu maal tana. Akkatti si keessa yaadde. Umma! Umma! Eessa deemte? Umma! Umma! Intalteen tana jeette! Ummaatii biyya ni yaamta mara. Umma! Intalteen tana jeette! Injirtu maati yaa usummaati hin jirtus. Umma! Asi jirta! Injirtu maati. Oma intal. Na gabbayi! Na gabbayi! Ijoollee. Hudhamee jira gabbayi! Dirqama eegee amma dirqama jimaa afaan naa kaa'e dirqamatti. Dantaa dhuftee miti dirqamatti jimaa afaan naa kaa'u qabda. Natti laa na siqiitti na qamaasisiin qama. Wanti ispoortii barattee isa dhuguma agartee immoo harka si jibina. Boo maali? Acheettee maal sissette? Saarraa boo'uu naa dhufe. Wallahi har'aan tan laa. Isa bira isa bira isa bira Akkatti funyaan kan isa bira ta'e sin jedhe. Isaan sin jaaladhe sin jaaladhe. Jaalala dirqiin taatu war. Dirqii taate akkanatti si jaaladha dirqii mana kan maa mana kan. Jaalala yoommaa si asuma jirta abbaan si asuma jira. Si keessa hin yaasisi. Ay. Dila ilmoon namaa wayii waa tumaan dagaa edda akka balee Ama aadam isin taa'utu deemaa maal akkam bakka. Akkam akkam ta'e. Safuun baranneen si hafuulee tokko ta'e si keessa deemta. Wai. Dila ilmoon namaa wayii waa tirriiba keessaa mana amamoo saayiri jeetumaan ayyoo akka ta'an. Maal achi keessaa goon? Waan taas keessa gotiin hin beekan. Way kuduraan na qabatte firma boqqollootii affeelamuuf deemta. Maal daleetichi keessa akkana taa'e isa fuudhatti. Ummaa sana hunda agarsiisaa hin Seera baranne si barsiisaa tuma jiru eessa sirraa dhayi. Sana agarsiisa sana agarsiisa. Ati homaa ijaba baafta boo. Ani amma Maal taate? ani isiidhaan jaaladhe isiitu isaan biraa jaaladhe. Maal si jaalata? Saayibaa misin lameenummaa. Ummaa eessaa bakka irra wal dhabne bar. Eessarra wal dhabdan. Bakka Kanaa tokkitti kana. jaaladhe. Bakka teessan tanarra wal dhabdani ummaa. Lafti bal'oo isin geesse. Bakka ta'ee Maal taatan bakka ummaa? bakka bakka taachee wal dhabne amma. Egaa. Ani dubbii fixaa baru baay'ee. Ummaa achumara wal dhabne. Kalaas bakkuma taachaa sani. Bal achi siqii taa'i gama nama feeteetiis. Achi siqee. Kana jettee maal rakkatta lafti maal? Achi siqee jee. Intala as siqi gamana siqi gamana siqii taa'i. Numaan dhageetire ummaa ummaa jee gurbaan namaa ummaa ummaa uma jaa. Maal amma gaa ummaatii jee dirree baafattanii jirtan. Guyyaa duraa arkeetiin gaa roora si deeman see ilmaan namaatillee tumee atillee si tumee jechuudha. Har'a immoo dirree baafattanii Kun jirtan. akka waliin jirra gaama. Nu kashifuuf deemtanii nu baadiluuf deemtanii. Dhiigaa ayyoo maal taate? Hee? Dira nama dirree baafattee nu baadiluu deemta. Amma gaa ijoollee namaa har'a wanni inni itti dilaa'ee loluuniif takka hin jirtu. Sirraa dhuftaniin harka abbeetiis haa dhufu. Akkuma aadaa Oromootitti akkuma ambitii walitti dhuftutti walitti isin finna. Dhiira keessan naan deemin miila keessatti akka taa'e sharafaan naa qame ummaatiyya.